Dukkana cillimitti rooba yandoo adeemuuf taa'uuf isin mijatu yaaddoo foqoqnee gaara bahaa mucucaannee gaddeebihaa takka kufnee takka ka'aa takka bo'aa takka kolfaa kaayyoo goottan kalee galmaan ga'uuf qofa balakkeessa samiin ilaallannee lafa addaa jiruuf jireenyaa hundumaa dandeenyee garaa xeebaan hinee jiraanneerra geenya gaara sobaa malee gamtaa sabaan diignu diigaan gorsinaa galma dhugaa malee ijaarsa mana cubbuuf daboonu waaminaa agarreerra eeyyee bakka dhangaan jiru beelofneerra sittisin gorre garuu ittisin gorru galma dhugaa malee mana nyaataa miti kan barbaadaa jirru utuu arbuun jiru gaaddisa qoraattii jala boqotuuree bara darbuuf jiru saba ofii gananii haqa baqatuuree hin baqannus nutoo garaa akkasii hin qabnu ittiin jabaannee kaayyoo akka galmaan geenyu jiraachuuf nyaanne malee nyaachuuf jiraanneen beeku daagujjaa mataa diimaa warri keenyan qotanii warra qotetu beeka garee garaa fincaanii warri keenyan dhalchine warra dhalchetu beeka jennee geerarra malee gurra gadheetti jennee nuun hin ba'u dhaloonni galfata seenaa nyaanne Eyyen arrasna yaadadha seenaa barasanii bara 90 karoorsanii sagalitti marsan leenca fakkii namaa laggasaa ajjeesanii waan isaan odeessanii arrasna yaadadha hin daganne waahuu utuu qabuu dhabee rakkatee beela'ee saba Oromoo ba'u bara televiziiniin Oromiyaa waa'ee quufa keenyaaf waa'ee gammachuu keenyaa afaan guutee haasa'u Indaganne lakkii dhugaa sameef dachee baratti Oromoon waamee waliif awwaatee beekumsaaf humna isaa walitti qindeessee wayyaanee kuffise Indaganne lakkii gaaf tokkoon dubbadha jedheen beekaa callise maal keessa akka jirus arras argaan jira akkamittiin Hacaaluu Hundeessaaf akka dhabne of biraa abadan kan darbe Indaganne arras arguu hin dhabne hundaan beeka firaa yoom gurri na duude yoom iji na jaame hayyoonni keenya akka biyya galan akkasumas immoo hidhaman OPDO amanuun hagam akkam nu miidhe hin wallaalle lakkii gaaf tokkoon dubbadha waa maraafuu eegee har'aan nu ga'ee nuuf qoodee nagaasaa kan wal nu agarsiiseef waaqaaf galatasaa Gabroomsee nu bulchuuf doofummaatti hambisee soba hanqaaqee dhugaa haqaaqee cubbuu bukeessee Hayila Sillaasee wajjin gungumee hasaasee isa Akiliiluu Habta Waldiis ilaanu dhokse Taaddasaan Birruu hicitii baasee barachuu qabdu jedhee saba Oromoo hirrimaa kaase baratee bu'aa isaa inni arge dhaamsa taaddee dhaga'ee ija isaatu baname kaanserii sammuu diinatti ta'e Gabrummaan umurii dheereffatus aga ammaa kanaaf Oromoon harka kennee mo'amee hin beeku gonkumaa boris akkasuma kaayyoo kumaaf kitilli itti wareegaman haga geenyu galma jiraamaa diinni hojjetu laallee nu qoqqooduuf addaa saba ofiitti mallee ormaaf taanee baandaa hin dhageenyu olola qoqqooddaa amantiif gandaa ekeraa guddinaa tumsaaf ekeraa taaddasaa birruufaatu nutti gadda Waaqayyo guutuu godhee eeganuuf kennee qomoo ganda dhalootaan irree hiruu hin fudhannu Oromoo galanni isaa hin badin innoo nutti waaqanne maaliif ofitti hir'isna guutuu waaqni nuuf kenne anaaf Oromoo jechuun wallaggaan qofaa miti gujiidhaaf boorannis ilmaan dhiiga kooti Arargee Arsii Baale Jimma Iluu Abbaa Booris qabeenyaan ittiin boonu warqee naaf caalu Booris Matakkaliif Shawaa Raayyaas ta'u Walloo waaqni nu badhaasnaan malee Oromiyaa bal'oo
itti dhalanne garaagara ta'uun rakkoon irratti nuumuuf fira keenya inni daangaa keenya bal'isee saba keenya baay'isee Rabbi guddaan haa galatoomu jedha. Eeyyen Waaqni gama maraan nu uumeera tolchee Oromiyaa nuuf kennee eebbifamtuu dache nus Oromoo godhee nu uumee warra gadaa kalaqee addunyaaf gumaache. Ordee ilma angafaa simboo gaanfa Afrikaa annisaadhaaf chaarjii warra Awurooppaa fi warra Ameerikaa. Sanyii Abbabaa Biqilaafaa warra fiigee addunyaatti Afrikaa beeksisu ordee Abdiisaa Agaa warra gootummaan lolee baandaa diinaa buqqisu. Sanyii Aliyyii Cirrii warra dhombiriin xiyyaara buusu. Warra camadee qotee xaafii adii nyaachisu warra loon horsiisee itittuu hobaasu. Kan alagaanuu ittiin boonuuf gara ofiitti harkisu. Eeyyeen nuti Oromoodha. Seenaa dhugaa dubbachuun namarraa ittiin fokkisu. Galatooma.